ummanni kun qubatu haga ummanni kun haqarkatu sigale tokkummaa keenyaan dhaabbachuudha arra wanni itti ajandaa jijjiiruun dadhaban nuutu tokkummaan dhaabbachuu jira waan feemasoota jettee waan mataa qulfii tan rabbi jala isin yaasu tana sigale ajandaa tokko fiddeeka ajandaa ummata keenyaa kanan jijjiirre tiisuu eegu ajandaam fidejee gartee dantaa TikTok isaatiif dantaa YouTube isaatiif dantaa Facebook isaatiif sigale namni barana namni gartee ayronno imaanni nu keessa godaanina fakkaat barana bakka like fi commenting jirutti oriya namni bakka dhugaan jirtu irraa oriya akkasii miti sigale akkasii miti yoo isin kufalchiisu taate nu caalaa ka isin kufalchiisu jiru dhugaan siiman yoo isin taphachiisu taate entertainment isin godhu taate wallahi billahi guyyaa guutuu osoon isin afaan keessa walitti deebineen isin kufalchiisaa oluu danda'an garuu yeroo qoflaati yeroo bashannanaati yeroo boonyee wal boochifnee ummata keenya baraarannu moo yeroo wal kufalchiifnee wal taphachiif sigale qoflini yeroo qaba sagalee ummataa ta'uunis yeroo qabdi sigale yaa ummata keenya xiqqollee taatu dammaqaa deema sigale wanni namni kan nu tuufateef amma deengadda amaarri gartee wallo oromuma wallo ta dhumte san bakka takka sagalee taanii paarlamaa kana jijjiiranii miidiyaa kana jijjiiranii hagam takkatti gartee girgirii dhaaban mee arra bakka bu'aan ummata sanii khawroo gudururraa bakka bu'ee jira tokko afaan ibaafatee dubbate ka federaala ka caffee sigale hoogganaa naannoo san bulchuu jira tokko gabbee ibsa kenne ummata hanganaa buqqee ummanni nan bulchuu jee hin jiru jechu maaliif oromoo gartee ummata karoora ala dhalati jee abiyyi waan barsiisee jiruuf akkuma barbaadetti oromoo tana gartee irra deemee akkuma seenaa sii tuffatutti saballee ummatallee tuffataa jechu seenaa tee tuffachuu keessa sigale aanoleen kijibaa calii calanqoo manaama sigale manaama akkanumatti haasawanii siin jedha namni seenaa tee tuffatee hangas takka seenaa tee qaqqabu jiru ummata heekam godhu yoo waliin qabanne yoo wal jala yaane yoo waliin dhageeffanne tuffii akkanaa tanaa dhufaa jechuudha warra nu keessa seedee hayyoota keenya xiqqeessaa wal nu nyaachisaa sigale waan si jaalatu barati dhufanii barkee sheeka abbutaa barate haasawa beeyta dandeetti qabda maaru garuu jara kanaa wajji deemta siin jaabar sigale akkasitti khaan biraas dhaqee barati kana barate maraataan kiyyammoo waan inni juun kana dhugaa annamni edaan akka nafaars nama aangoo qabuutu akka nafaarsa annama meeqaan arke haa yooniin an dubbadhe piippiin kee isaan dhuftee na boochii jaabar way miski sigale jarri gartee keeysan si dhufee sitti haasee hoggaati cal jettee saba kee itti sagalee ta'uu gowwaa kana jee arraba si butee si bira kuta sigale si jaalateetii biti jaalala saba biraa harkatte san sirraa mulquufi malee wanni inni rakkatu jiru si jaalatee dhufee gartee wanni ta'utti jiru jechuudha saniifu ummanni keenya rakkoo keessa jira angalgalaa ganamaan dawwalee hordofaa jira ummanni waan nyaatu dhabee rakkataa jira khamadaa khiniina dhabee cinqamaa jira sigale ilmoo deeysuun ta ulfaa muka jala dahaa jirti mee namni ummata isaa akkana jiru namni lammiin isaa akkana jirtu namni qomoon isaa foon isaa akkana jiru akkamiin galee rafa akkamiin kuflee taphata sigale akkamiin ijoollee hudduu fi maal haasoytu jala taa'ee ija sigale ijoollee tana ajandaatti kennanii yoo gartee ummata kanaan irraanfachiisaa ajaan beeytanii obboleeyyan kiyya namni hundi keessaan bitamee jira laal dafqaan bulaa dhugaa malee sigale nuti ummata keenyaaf haga dhumatti sagalee takkatti nam tokko nu laalutti ummata keenyaaf
if qabeetiin jiraan yaadattan shayxaana oromollee anaa sagalee taaf gaafaan isiniin jedhe waadaa feetu nam tokko laayikii godhi nam tokko sheer godhi haga dhumatti sagalee ummata kiyyaatiin tahaa jeetiin karoora qabaa jechuudha maaliif dalagadheetiin jiraadha dafqaan bulaadha waan namatti naajamu jechuudha giiftii namatti naajamu khaaree namatti naajamu hunduu mineemi namatti naajamu bilisummaa saba kiyyaa qofatti naajama jechuudha nagee harkachuu ummata kiyyatti naajama sigale nagee harkachuu ummata kiyyaa qofatti naajama zasse kana gammachiisu kana aarsu nagee dhabuu ummata kiyyaa kana gammachiisu nagee harkachuu ummata kiyyaati sigale warrammoo fakkeessuudha guyyuma tokkoo fi guyya tokko qofa viidiyoo takka ol darbee takka barruu takka ol darbee an sagalee ta'eemi je ganaa taphaa fi bashannana sakkutaa jechuudha ummanni sun bakka harkateen keessa jirtu ummanni sun haqa harkateen keessa jirtu ummanni sun qubateen keessa jirtu guyya tokko as bee firra dabarsuuf jecha sigale firra dabarsuu salaata jaartii sheekhaa je namichi sigale اختاروا قول والله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين قول والله جتيتو مغرتي كمبل غوتو تك نغري صلاه فر دبرسو صلاه جارتي شيخا جان فر دبرسو جچا اكنمني سرلال تكايو دلا تاتي سكنمني سرلال غيتكو وي ومن خيني كنتي وي ومن خيني كنتي هي افانو مخناو جيجيراني بر متخيني باينا مدوكو سخون وصدركانو من خيني خيسيرو موتو مانكو مترقي في شكو زاسد فيديو تكواراب دي دوب دي تكابرو تكايو فيديو وراب نيس برو تكاوراني سيغالي ومنسو النغير كتي إيرو سغالين تيجا دقيمتي دي مساني تيمتي تكتي سانين سيسوباني غنا خوتاني سامبكا مال قدن dalagaa isaanii deebanii jechuudha maabara walii qabatanii namni gartee nama sagalee kontiinii godhee gartee sagalee ta'u kana aboo ati maal dubbachaa oolta siin jedhamni maaliif already isaan ajandaa biroo uumanii itti jiran jechuudha warra kanaas gallaaltanii hubachuun dirqama jechuudha eenyutu eegar uummanni kun buqqee dhugaan sagalee ta'u jira galgalaa ganama osoo addan dhaabne eenyuun sagalee ta'u jira eenyu viidiyoo matakka gartee takka barru matakka dhoobee usee dalagaa saddeebi'ee jira adda baafadha nama kana hunda kana nama godhe isin sigale nama kana hunda ka huccuu irraa jijjiire yaada irraa jijjiire isinii jechuudha sigale saniifu nuti haga ummanni keenya bakka harkatee deebiin arkamtutti sagalee taanaa jechuudha sagalee taanaa jechuudha garuu wal harkaa jirra wal madaalaa jirra warra ajandaa ummata kanaa maan ruan dhiifne amma raahaa teenya goona sigale tapha keenya jechaana diraamaa keenya goona adeeroo diraamaa nu caalaa hin dandeessan dhugaan siima yoon nama kofalchiisuu fedhee akka gaariitti nama kofalchiisaa sigale alhamdulillah rabbil alamin kennaa rabbi nu waan garuu yeroo koflaatii yeroo iyyinee wal iyyisiifnee saba keenya sagalee ta'an ummata keenya roobni kun muka jalatti itti roobaa jira deeysuu roobni kun muka jalatti itti roobaa jira sigale arra gartee kan gartee xiqqaa guddaan ifiifuu nama afaan beeku warra ollaa keenya warra amaaraa warra soomalee sabaa sablammii hundaan nu cinaa dhaabbadhaa jenne sigale ummata kanaa sagalee ta'anu malee sigale yeroo geema taphannu yeroo mee ol ka'ii jennee gartee TikTok irraa dubra taphachiifnu kanan jirru jechuudha kanan jirru jechuudha yaa obboleeyyan kiyya mee haa dammaynu mee haa wal dhageeffannu sigale mee haa wal dhageeffannu mee haa dammaynu hin ta'u kanneen guyyaa wal kofalchiisuu guddaa jira الرو من نسو يا خاب جنة وقنا نتدو يا خاب نوي يا ربي جا مي أن كوباتي هركتو كو إفداي خبا كبيت تبدا خباتي يعني يجرا سيقال اسم قوتون كنغرو
ummanni keenya isi waammachuu jirti jechuu harmeente. Obboleettii teessan gartanii miti ilmoo xiqqoo cidhiinfattee muka jala dhalte tan viidiyoo anna jala gasseen ilaali. Mee bakka isiisaniif kaaya ati meekaappii godhattee mana banattee shaashaa kunoo koottaan alaalaa jettu sun mee bakka isiisaniif kaaya. Abbaa keessan kaarkirraa murame gartanii qaama irruu haboo gartanii sigale. Osoo namni sun har'a Amaara ta'e bar miidiyaan Itoophiyaa kun sossoo'e bar beeytaa akkasii. Maali wal dhagayan sagalee walii ta'an Amaariin nama akka keetii ka ija lama kabaatii sagalee dhalate garaagarummaan takka hin jirtu. Wal dhagayan gartee xiqqaa guddaan ka mootummaa keessa jiru ka mootummaa ala jiru ka qabeenya qabu ka qabeenya hin qabne guutuun tokkummaadhaan gartee sagalee walii ta'an tanaaf namni sodaata. Waa takka wanni gartee ati immoo ka mootummaarraa faayidaa qabu hin dubbatu sheekotiin manzaraan dubbatu qeensiin keessiin dubbatu hayyuun kee tokko tokko yoo taate malee akka jaawar kana yoo taate malee humna afaan qabata sigale. Ifiif walirtaa jechuudha. Nama kana karaa gabaabaan bituu danda'anii jechuudha. Hawaasa kana karaa gabaabaan bituu danda'anii. Yoo fedhan amma gandummaadhaan walirra si bobbaasan. Yoo fedhan naannummaa walirra si bobbaasan. Yoo itti tole gosummaa walirra si bobbaasanii. Yoo itti tole ammaas gosuma tanaa'u keessatti ibiddaa walirra bobbaasanii jechuudha. Akkana waan si cicciruu danda'aniif chaansii waan qabaniif waa'ee kee iyyaa ooltu sagalee teenamii dhaga'uu hin jiru jechuudha. Waan kana irraa barachuu qabna. Waan kana gartee wal dhageeffannee rakkoo tana wanni himu jiruuf rakkoon tun mana hunda jirti. Akka gartee edaan kana keessaan jira. Edaayyoon gosti tun gosa abuluuti jee obboleessa kiyya qoode edaan PPF'n dalagu jira. Edaan naannoon kun naannoo birooti jee yoonin arsirra dhagaa darbe takka harargerra dhagaa darbe edaan PPF'n dalagu jira karan beekamneeni jettee akka ati dammayxuufiin siyaasa'u jira jechuudha. Akka ati dammayxuufiin siyaasa'u jira jechuudha. Saniifuu ajandaan namicha kanaa maali? Ji'aaf irraa bara. Diiguudha. Hawaasa diiguu. Paartii diiguu biyya diiguudha jechuudha. Kanaaf ragaa dheengadde isin haasa'eetiin jira. Dippiloomaasiin isaa zeeroo ta'ee jira. Abbaa diigaa, abbaa facaas, abbaa ajjeechaa, looreetii ajjeechaa jettee addunyaan murteessite jechuudha. Humbu'aan qabu, umriin qabu, kanaa wajji dippiloomaasiin isaa zeeroo ta'ee jira. Kanaa wajji yeroo hin gubnu jedhanii addunyaan guutuun kan inni addunyaarraa guutuu afeeree biyya 40 afeeree biitti namni 4 itti dhufeen siin jedhe. Sigale. Kanaa ol akkamittiin sitti hima. Laga guddaa hangas ga'u, baay'ata hangas ga'uun ijaaranii gaafa namni 4 sanuu mootummaan faayidaa hin qabne. Mootummaan keeysoon isii facaatu tanuma akka ta'eeti. Memma Soomaaliyaa fa'a mootummaa yennee yaamna. Sigale. Gaafa kana afaan si dhufu mee dippiloomaasiin kee eessa jira? Imbaasiin Finfinnee keessa jirtu. Imbaasiin Finfinnee keessa jirtu ibsan baafneef. Gammachuun ergineef. Gammachuun ergineef. So warra kana gartee ka tuffatame. Ka dhiinni saba isaa addunyaa biratti ajeeyse. Ka buqqaatiin saba isaa addunyaa biratti ajeeysite. Kana kan ummanni isaatu abdiirraa murate nuti abdii maalirra godhanne jettee addunyaan duyda agarsiifte. Kana ka godhe hujiidha. Akkanumatti hin godhamne. Akkanumatti hin godhamne. Waan hayyoonni keenya godhaa turan Jawaar Mahaammadiin hangafee laali. Oromoo jala dhokachuun tahuu Oromoo keessatti abadan